Abbaa kolbaa bullukoon coonii faanti roobaa karra saaqaa booni gateettiin goobaa qarmammattii dura cileen bariin irreechaa mijirii dhibaayyuu galatoo sisipheechaa eebba raasee karra ilmoo dirra tolchee uumaa suufee fafee tufee biyya ool. Abbaa kolbaa kolbaan kee raggaasaan qe'ee oofuu ulfaan kee qabu araarsoo abdaarii kee wadaaja ta'ee safuu uuman qabu dayyaasoo. Qeen keeti abbaa kolbaa diriirsita faana qajeelchita karra qeen keeti abbaa kormaa hiriirsita aanaa balleechita farra. Abbaa kolbaa nooruu abbaa qee saa kee nama kee borus hin dagatin abbaa kolbaa nooruu abbaa qee nooruu abbaa qee hora kee dirra kee firruu hin lagatin diinni lafee keetti hin kakatin tumaa tumtee raggaastee waan heeraa dhugaan bultee dayyaastee waan seeraa. Marmaartuun 40 abbaa 80 akaakoo garmaamtuun qumbii teetiin reef dhalattee itti makoo faanti goromsa keetii si marmaarsee foonan corroqa keetii si badhaase. Geettii keetti faana keetiin ilma kee itti makoo dabballooman aarrii abbaa buqqifate gadaa keetti kan foollome baallii corroqa gatee qumbii baheetu doorome. Doorii keetti qe'ee dhiistee gaaddisa kee raphatte seera gahee seeraa bahee faajjii keetiin qubatte. Kormi kee biluuffira jidduu gadejjetee jiilchan birbirsa keesiif magarse dooroma kee duguuggattee 40 abbaa keetii luba taate. Gola keetii ulfaa baastee ulfaa biyyaa kaa'oo haawwanii harkaaf gurmuu guutuu siiqqee bokkuu caaccuu ulfaa ayyaantaa eebba roobaa gadaa teetii gadaa jiituu. Araarsitee ibidda kee hanga gosaa faatii baalchaa buubaa keetiif akkaan gorsaa. Faana firaa gosa gosaan walgeechee afaan waaqaa dhugaa kuultee seera deeche. Of kaltii kee eebban diinqaa abdaarii kee gamma isaan mistee horaa malkaa ulfoo hiiqaa akka uumaa gadaa teetiin gammaan jiiste. Abbaa kolbaa gadaa jiffuu gadaa jiituu wal dabarsee alangeesaa heera uumaa osoon dabsin dirreen geechee gulantaadhaa hanga karraa gahaa waliin caffee teeche. Ulfaa biyyaa wal dhaqqabee faajjin keetis uumaa bulee gaaddisni keesi baattatee hayyuun keetis gahee seera biyyaa mure. Baannataan lallabatee faatiin afaan saaqqatanii karra ofiif karra biyyaaf guddaa gadaa yaammatanii akka duroo akka uumaa akka waaqaa akka lafaa akka caffee akka tumaa akka quxusuu akka hangafaa afaan hayyuu abbaseerii muudaa qaalluu raagaa biyyaa caaccuu siinqee haadhatee yuuba ofiin wal dhagayaa. Waadaa karraan nama gahu waadaa ulfaan si dhagahu qumbii geettii abbaa keetii geettii akaakon kee gadaamojjii waraabbatee biyyaan gahu gadaa jiituu qe'ee faajjii bakka dhugaan si argutti alangeetee biyyaa teechee akka ilmaaf siif darbutti ulfoon teetis diinqa geeche. Buuban ijaan wal ilaalee xiqqoos taatu muufannaadhaaf yoo wal nuffe gaaddisa keen wal ilaalee dhiise jedhee walii tufe. Asiif achii ambiyaa'ee golaa gosaan ulfaan bayee heera jirtuun wal lallabee godaansa isaaf wal dhaqqabe ulfoo ofii gammaan gahee duraa jiffuun wal hiriirsee karaa milkii faana nagaa waaqni gadaa eebba jiise. Ilmaan daaccii jiilleef bachoo fincaan sadeen tuulamtichaa faajjii baasee ulfaa isaa ayyaanomee wal itichaa biyyi nooruu itti baalchee geettii isaatiin eebbisee fi quufaaf nagaa itti hawwee dilboo bookaa leelliseef. Itti makoonsi aangahee dabballichi aarrii abbaa yoo buqqisu jiilchan birbirsa caffeen gahee geettiin foolluma isaa yoo foollisu doorii qe'eef biyyaa itti dhiisan qumbii gadaa qopheessanii malkaa tulluu isaaf kiisan gammaaf geettii leellisanii. Lumni wal gahe rabate caffee isaa bakka abbaan isaa 40 gadi taa'e geettii gahee 80 akaakayyuu gamma isaa seera jiituu waraabbatee biyyaan gahe. Akka uumaa caffeen hundaan wal arganii uumoo jirtuun seera biyyaaf waraabanii. Abbaa kolbaa hiddi odaa nabee caffeen tumaa waaqni malkaa hawaassammuun cuqqee guddicha arsadii ereer kormaa muudni furii waaqni qixxee ulfaan boosee waaqni gadaa seerri fiixa dhaka koraa ulfaan biyyaa waaqni muudaa waaqni ilmoo waaqni karraa jabaan hayyuu gosaaf lammii guddichi uumee oromtichaa jiituun gadaa baateen firaa kan quxusuuf hangaftichaa waaqni gadaa jiituu gadaa duraa geettii keetiin sa'itichu tuulamtichi sirnaaf baate godaansa keessa ooffalchu.